Daraaraatiin isin ga'e jenna. Mee amma immoo nyaata aadaatiidha. Egaa isinis mana keessan teessanii waan mana keessanitti qopheeffattanidha kan nyaachaa dhugaa nu daawwachaa kan jirtani. Kan asitti qophaa'e immoo mee Aadde Zaaraan nu beeksistu. Mee inni kun maalidha? Tole, ulfaadhaa, galatoomaa, na offolcha. Nyaanni kun daraaraa jedhama Oromoo biratti. Daraaraan ka gaafa sirnaati, ka gaafa cidhaati, ka gaafa jilaati. Kun maqaa isaa maqaa ulfinnaa, maqaa guddaadha. Maqaan inni kallattii adda addaati ittiin beekamu ammoo micciirraadha. Kanaaf guyyaan kun guyyaa guddaadha. Daraaraa jennee waamnaan jechaadha. Cidha guddaa waggaa haarawaan akka Rabbiin nu gahu walitti dhufnee gammachuu keenya qoodamaa jirra. Kanaaf daraaraa kana Oromoon wal dhandhamsiisaa, afaan wal kaayaa, nageenni nyaatee nama nyaachisa jedha. Kanaaf manguddoon keenya dhandhamuudhaan Mee Aadde guyyaa Zaaraa, maal har'aati. irraa kan inni hojjetamu? Tole, wanti inni irraa hojjetamu, Oromoon horii horsiisuudhaan beekama, abbaa looniiti. Dhadhaadha. Dhadhaan baqfamee sirritti calalamee erga qabbanaaheetiin jedhee booda guyyaa hedduu ulee ititee jedha. Urgeessituu garaagaraatiin jechaadha dhadhaan kun kan sirritti baqee jedhu. Sanii booda immoo garbuun akaayama. Akaayamee daakkama. Daakkamee gingilfama. Bachoo garbuutii fi dhadhaa loonii irraa hojjetamee jechaadha Tole, gabaabumatti. Naannoo kanatti egaa micciirraa yookiin Daraaraa. Daraaraa jedhamuun beekama. Egaa godinaalee garaagaraatti immoo yeroon itti cuukkoo jedhanis ni jira jechuudha. Keessaayyuu gara lixaatti cuukkoodhaan kan inni beekamu. Amma dhandhamuu hin danda'u ree? Dhandhamuu hin danda'ama. Kana kan nu dhandhamsiisan ammoo haawwota keessaallee rifeensa lamaa jedhanii, manguddoota keessaallee rifeensa lamaa jedhanii, kanaaf haawwotallee manguddootallee of keessaa qabna waan ta'eef isaantu keessummaa keenya nu dhandhamsiisa. Isaan gara waltajjiitti affeerra. Kottaa. Hangafatu dursa, manguddoon itti aansiti. Tole, mee dhangaa kana yookiin mijuu kanarraa fuudhaatii nu dhandhama. Keessummaan kabajaa garana dhufuudhaan nuu dhandhamanii jedhan, bulchaa keenna, haadha mana kanaa ta Rabbi kunoo ga isii dhaabee nu bira dhaabattee guyyaa har'aa nu waliin jirtu, isaantu dhandhama. Nuu guddadhaa, nuu jiraadhaa. Alaa gallee walii galle. Walii galan alaa galanii, walii gallee alaa galle. Tokkummaa keenya kana Rabbi nuu haa bugeessu, ka dhugaa nuu haa taasisu. In ijaayinaa, ijaarnyaa isaa irraa hafaa, ejersa gaaraa ta'a, korma nyaaraa ta'a, biifayaa, biiftuu ganamaa ta'a. Anillee dhugaara, nageenyi nyaatee nama nyaachisa. Ulfaadhaa, guddadhaa, horaa bulaa, jiraadhaa, isin haa jiraachisu. Homaa isin hin danda'u.